Oromoon waa sadiif qabsaa'e qabsoosaa, bilisummaa biyyasaa, bilisummaa sabasaa, bilisummaa afaansaa. Kuni hadhaa miti kaleessa eegalee adeemsa karaasaa. Kuni hadhaa miti kaleessa eegalee adeemsa karaasaa. Qabsoo hadhaa irra ture Oromoon imimmaan lolaasaa, wareegama lubbuu kumaatama baasaa, wareegama lubbuu kumaatama baasaa. Kun hundinuu aarsaa bilisummaadhaaf bahe lubbuun isaa, bilisummaa bilisa nuu baasaa jedha afaan isaa, bilisa nuuf baasaa jedha saba isaa, bilisa nuuf baasaa jedha biyya isaa. Kun qoosaanti argitan qabsoosaa, meerra gaheen laattan kan afaan Oromoodhaa, kaleessa hangadhaa iyyina baroodaa. Meerra gaheen laattan kan afaan Oromoodhaa, kaleessa hangadhaa iyyina baroodaa. Meerra gaheen laattaniif kan inni jiru hoo booda. Meerra gaheen laattaniif kan inni jiru hoo booda. Akka sadarkaa addunyaatti afaan argate qooda, akka sadarkaa biyyaatti maalumaaf taa'ee booda. Akka sadarkaa biyyaatti maalumaaf taa'ee booda. Dur dukkana keessa ture hayyuun ol baase uree. Ol baasaa nuuf mul'isaa jedhaa dhaloonni iyyee. Iyya isaa maan dhageenye? Iyyeen iyya dabarsaa. Afaan Oromoo guddisuuf dhaleen guddisa dachaa. Afaan Oromoo guddisuuf dhaleen guddisa dachaa. Hidda irraa dhaladhee mul'isa eenyummaa dachaa. Hundee hidda Oromummaa hirraafamu dhaddachaa. Hundee hidda Oromummaa hirraafamu dhaddachaa. Afaan Oromoo afaan saba guddaa, haa guddatu nan jedha ol kaasee sagalee koo yeroo hundaa. Afaan Oromoo afaan saba guddaa, haa guddatu nan jedha ol kaasee sagalee koo yeroo hundaa. Gadi hin qabina afaan Oromoo afaan qabu muuda, kan ittiin oomishnu hayyuuwwan gurguddaa, keessatti of agarra ogbarruu afoola hebboodha. Afaan ol kaafame addunyaarra laalaa, akka biyyattiitti galmee isaa mee laalaa. Akka biyyattiitti galmee isaa mee laalaa. Afaan baay'ifame gaanfa Afrikaa irraa. Afaan Oromoodha maatiin Oromoodha, baratee barsiise hayyuun Oromoodha. Seenaaf seenaa laalla galmee seenaa irraa. Afaan Oromoo afaan dursuu qabu maaf taa'e boodarraa. Afaan Oromoo afaan dursuu qabu maaf taa'e boodarra. Dhaloonni dharraa'ee kaataa deemaa jira. Afaan Oromoo guddisuudha. Ammas Oromoo jira. Afaan Oromoo guddisuudhaaf ammas Oromoo jira.